Seenaarii minyaatu du'atu addaan baasa malee mixiin walgattee lagan baatu. Seenaa bara dhibbaatu naan jedhe na dubbattu malee asii gad hin baatu. Yoo isin dhaloonni na dagattan eenyuun haa yaadatu jedhee naan lole akka nama maraatu. Waa'ee kiyya gadi fuutee asiif achi hin qaraatu. Mee garuu ani haa ta'u dubbadhaa kan baranaatu. Inuma dubbanna ka warri nu fixxan seenan isin haa gaafatu yaa jedhana. Dubbatameen dhumu silaa kan barana bifa haaromfatee dhufee gamasiif gamana kan tareef otoo boonnu dhiiroo jaarraa kana bifa haarawaan dhufee ammas yaa jedhana. Gadi baanee dubbannus deebin dullaa kana wanta feene hojjannaa isin taa'aa mana akkas fakkaata kaa dubbiin hamba kana. Dhaloota maqaa qofa maqaan keenya ni bareeda yoo waaman boontuu boonaa garuu jireenyi keenya akkuma horii foonaa midhaan irraa sooratee kan dhiitee cabsu qorii maqaan yoo nama taanis jiruun keenya kan horii hiikoo oromummayyuu maalummaa isaa wallaallee safuuf duudhaa abbootii boolla qonnee awwaallee gaafa tokko amantiin gaaf tokko immoo gandaanii meediyaa gubbaa teenyee wal ciccirra addaanii mana ofii gubanii cidiin ammoo birmatu yoo ofii wal cabsinu eenyutti kan irratu yoo faana isaan hordofin maal godha maqaan gootaa atoo oduudhaan malee hojiin kan kee koboota akkuma of moggaafnu maqaa bareedduu laallee maal qaba safuuf duudhaa sabbootiirraa soodhaallee galabaa funaannachuuf gadi facaasuu callaa rabbi tokko nu godhe dhiqannee addaan gallaa farri oromummaa maaliif nurraa madda yoo toles yoo bades nu toon qabnu addaa hanga yoo mirbuu gannee wal ciniin akka bofaa dhaloota qubee dhaloota maqaa qofa.